Adda dhagaa deemnaa waanuma adda waan isin ajaa'ibu dhugaa rabbii dubbachuuf waanuma adda dhagaa deemna jechuudha. Wanni lafa kana irratti dhagaa deemnu waan addaati. Wanni lafa kana irratti dhagaa deemnu waanuma addaati. Maal inni yoo jettan obboleettiin teenya takka akkas jettee turte. Obboleettiin kiyya obboleettiin tiruu wajjin dhaladhe abbaa mana kiyya irraa fudhattee beekti. Akkamitti narraa fudhattee yoo jettanillee walumaa laalla jechuudha. Namni yeroo ammaa kana wal amantaan hafe rabbiin imootu yu sidhiisu namni har'a booje nama boojifte boru boodi jirta kana dagate. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtu naga keessanii fayya keessanii isin jechaan illee naga koota alhamdulillah galata rabbi. Har'a mootu dhugaa rabbii duubachuuf waan baay'ee tokko jechuudha. Wallahi baay'ee tokko sammuu namaa kana cinqu yeroo ammaa wal amantaan hafte jechuudha. Kanaaf viidiyoo keenya kana like godhaati share godhaa namoota hunda biraan gaa faayidaa isinii qaba. Isin jechuu barbaada obboleettiin teenya tuni akkasitti jirti jechuudha. Dhugaa yoo argitanis argitan garuu dhugaa rabbii dubbachuu waan miira nama bakka baay'ee tokkotti nama jibbisiisu keessaa tokkodha. Obboleettiin teenya tuni akka jette obboleettiin kiyya tiruu wajjin dhaladhe abbaa manaa kiyya narraa fudhattee beekti. Akkaataan isin itti narraa fudhattellee takka takkaan isin hima jechuudha. Namni tokko gaaf biyyaa bayu waa kaayefate biyyaa baya. Maalif takki mana bitadhaa takki lafa bitadhaa takki ilmaan guddifadhee barsiifadhee waa hedduu kaayefate biyyaan baa kana deema. Obboleetti ufii namni hin shakku. Garuu ati eenyu shakkuu qabda? Abbaa manaa kee shakkuu qabda. Obboleetti kee shakki abbaa manaa kee shakki. Dubartiin laala asitti otoo obboleessi obbo fakkeenyaaf obboleessi kee yoo obboleetti isaa bira kaa'e rakkoota kan qabu. Garaagarummaan inni qabu. Kaati bira kaatu abbaa manaa keeti ka bira ta'e obboleettii ta'e maaliin yoo jette nyaawa jechuudha lachinuu. Sitti yaada hamma fedhe itti yaada bira ta'e isin gaafa kaanii akkan goote biyya ambaa deemtee obboleettii isiitti dhiifattee ilmaan isii akka guddisuuf. Isin galee waan akkasiiti jechuudha. Waan akkana kana rabbilees of eeggannoo cimaa godhaa. Waan akkana kana hin dalagina. Waan akkana kana eenyumaa hin amanina rabbii tokkicha malee. Yeroon amma amantaa fixatte gin namni nama boochisa borullee ni booya borullee ni gadda akkuma isi har'a boojifte garuu maatii isii san tura akkamitti akka deemtu na dhibee bara. Gise tokko mucaa wayii maal jedhee ture waan fedhe yoo ta'e jedha namni kenna beeytanii waan fedhe yoo ta'e rakkoota kan qabu akkamitti rakkoo dhaba. Ati akkamitti obboleettii ta'e amantee nyaapha bira keetta. Sijammari numaa jechuudha. Manumattu dhiifatanii deemuun nama lamaan hin ulfaata. Abbaan fide haa ta'u. Maamataa keenya waan feene taate ilmoo dubartii takkaaf alagaa tokko wal biratti dhiisuun hin ulfaata. Kana dirqama beekuu qabda. Kuni dirqama ta'uu qabaa beeki. Maal keetiitti dhiifatta? Inni maal keeti? Nyaapha taanaan utee miti akkamitti obboleettii kee biratti dhiifatta. Billaa aleekum xiqqishuma isii yaaddani yeroo akkasiiti miti yeroo gubata hiriyaan dhiirsa fudhataa jirti. Obboleettiin obboleettiirraa dhiirsa fudhataa jirti. Dhiirri immoo yeroo ammaa sareen dubartiillee saree dhiirrillee sareedha jechuudha. Lafa kana irratti lachinuu saree maroobati. Lachinuu tokkuma beeka. Ati gaarii taate inni badaa miti. Kana isin jechuu barbaada. Nifama video ke addaan kutuuf deema inshallah kutaa addaan akkaataa isiin itti karaa kamiin akka obboleettii isiin itti fudhatte isin biraa gaa video tana xiqqoon waraabuuf muddamaan jira. Isin jechuu barbaada hordoftoota kabajamtoota hamma video biraatti walitti deemte bye bye.